Viidiyoo kana dhaggeeffannee walitti deebina. Faarfannaa Dooktar Dassee kana dhaggeeffannee waan muraasa isaa irraa dubbadha waan ta'eef dhaggeeffadhaa. Ilaabisi galata kooti baay'isee Yesuusiif duree nan eebbisa guddaa maqaasaa sanaaf olaanoo korra'e. Akkas jedha faarfannaa kana keessatti ilaabisi galata kooti baay'isee Yesuusiif duree nan eebbisa guddaa maqaasaa sanaaf olaanoo of gorra'edha. Jecha kana keessatti of gorra'uu isee jettu ofiin of ajjeesuu jechaan gaafa laallu ofiin of ajjeesuu jechuudha of gorra'uu jechuun. Kana jechuun namni tokko rasaasaan kan inni of ajjeesu, namni tokko kan saanjaadhaan of gorra'u, cuupheedhaan kan of gorra'u, waan garaagaraatiin ofiin of ajjeesu of gorra'uu jechuun. Baay'ee Dassee wajjin haasofne irra dhimma kanarratti macaafi qulqulluun immoo of gorra'e nuun jedhamoo hin qalame nuun jedha. Isa kana immoo laalla. Akkas jedha mul'atu Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 8 isin dubbisa. Warra lafa irra jiraatan keessaa uumama biyya lafaatii jalqabee maqaan isaanii macaafa hoolicha qalame. Macaafa hoolicha qalamedha moo hoolicha of qaleedha? Hoolicha of gorra'edha moo hoolicha gorra'ameedha? Argitanii jechaan gaafa laallu hoolicha of gorra'edha moo hoolicha gorra'ameedha tokko. Hoolicha qalame moo hoolicha of qale jedha. Macaafi qulqulluun of qale nuun jedhu hin qalame nuun jedha malee. Qeeqonni baay'ee yeroo baay'atanii utuu diteelii wanticha namatti gaafa baay'atanii nama hubachiisuu irraa waan baay'ee nama dogoggorsuu fi kan dubbachuudhaaf dirqameerani. Obboleessi keenya kutaa macaafni qulqulluun amma dubbisee obboleessa keenya Dooktar Dassee Duulaa irratti faarfannaa isaa irratti kan inni kenne kuni Yesuus Kiristoos ofiin of qalee of gorra'e utuu hin ta'in hin qalame jedha Yohaannis 13 mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 laateera. Baay'ee macaafa qulqulluu kan akkaataan itti dubbisnuu fi hubannu bifa garaagaraadha. Baay'ee dhoksaan isaa gadi fagoodha. Qorannees bira gahuu hin dandeenyu. Moor garuu hagama ta'e hammanni nuu galee hin dubbanna. Konseptii jechaanidha kan nu ibsinu utuu hin ta'in macaafa qulqulluu keessatti akkuma kana dura dubbachaa ture kooraa aayidiyaan isaa maa'inni yaadi giddu galeessan qabatee jiru maa'inni waan jedhu irratti xiyyeeffachuutu nurra jira. Kutaa macaafa qulqulluu nama dubbise keessaa baay'ee jechaan deebisna yookaan hiikna utuu ta'eeti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hin qalames miti. Qalamuu qalame miti. Namni qalees hin jiru. Garuu hin fannifamee hin du'e. Hin qalamee fi of gorra'een kuni aarsaa akka ta'uttidha kan inni giddu galeessaan faarfatamee fi barreeffame malee gooftaa Yesuus Kiristoos qalamuu yoo ta'e waan qalames hin qabu. Kanaaf akkasittiin hubachuun gaariidha. Aarsaa ta'uusaa ibsuudhaaf jechi giddu galeessa sana aarsaa akka inni ta'e sababii cubbuu namootaaf akka inni aarsaa ta'e ibsuudhaaf kan inni barreeffame malee namni qalees hin jiru ofiisaafis of hin qallee. Gara faarfannaa obboleessa keenyaatti gaafa hin deebi'u garuu asitti kooraa aayidii kana maan qabatee yaadi giddu galeessa isaatii gooftaa Yesuus Kiristoos hin qalames of qalees utuu hin ta'in ofiisaa of kenneetti ibsama. Of gorra'inti kun iyyuu ofiisaa of kenne. Fakkeenyaaf Galaatiyaa boqonnaa 1 lakkoofsa 4 yoo laallee sababii cubbuu keenyaa fi dabarsee of kennee jedha gara dhumaatti yoo laallee sababii cubbuu keenyaaf dabarsee of kenne. Yesuus Kiristoos ho'aa dhaqaatii na fannisaa jedhee of kenne jechuusaa utuu hin ta'in cubbuu keenyaaf jedhee akka inni fannifamu voolentarii ta'e fannifamuudhaaf. Voolentarii ta'eedha yookaan fedha godhateedha malee baay'ee Yesuus Kiristoos ofiisaatiin dhaqaa na fannisaa hin jenne Yihudaadha kan gurgurate. Namoonni horii sun immoo karaa Yihudaa qabataniiti kan isaan fannisanii kan isaan ajjeesan sababii ta'ee fi akkasuma Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 2 irraati dabarsee kan of kennee hin dubbata. Dabarsee of kennuusa. Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 25 irraati illee akka inni waldaa kiristaanaaf dabarsee of kenne dubbata. Kana jechuun aarsaa of godheedha. Aarsaa of godheedha. Sababii cubbuu namootaaf, sababii cubbuu biyya lafaa fi aarsaa of godhee jira. Kanaaf obboleessi keenyas kan inni faarfatee fi kanarratti hundaa'eeti. Dassee haasofsiiseen ture jedhee tarii
Dasseen akkamitti kan ittiin olii galee ani hin beeku. Baay'ee faarfannaan kun kan dhufeef garuu sababii Yesuus Kiristoos aarsaa of gochuusaa akka isaan ajjeesanii fi of kennuusaa biyya lafaaf cubbuu isaaniif of kennuusaati kan inni ibsu. Koora aayidiyaan isaarraa kan hafe jechi suni hin qalame kan jedhu iyyuu jechuunti macaafni qulqulluun dubbise sana keessaa iyyuu Yesuus Kiristoos hin qalamne. Garuu maal ibsa hin qalameen sun yookaan aarsaa ta'een suni aarsaa of gochuusaattidha. Of kennuusaattidha kan inni ibsamu irraa kan hafe Yesuus Kiristoos fannifameeti kan inni du'e. Boriftaan kanarrattis qeeqa kan biraa fiduu dandeenya sababii ta'eefi hin qalamne Yesuus Kiristoosii garuu aarsaa ta'e kana ibsuudhaaf kan inni hin qalame jedhu. Kanaafi namoonni toora kanaan yookaan carraa kanaan na dhaggeeffachaa jirtan macaafa qulqulluu keessaa jecha jechaaniittanii komentii namarratti hin kennina. Jecha jechaanis hin hiikamu. Ofii keessan yeroo dubbiftan iyyuu jecha jechaaniitu tunteen koora aayidiyaan isaa maali, konseptiin isaa maali, kontekistiin isaa maali, maal ibsuu barbaade kutaan kun jennee diteelii irratti xiyyeeffannee qorachuutu nurra jira. Yoo faarfannaa keessaa wantoota akkasii dhageenyes, yoo lallaba keessaa dhageenyes, yoo kadhannaa keessatti wantoota akkasii dhageenyettis koora aayidiyaa wanti namni sun dabarsuu barbaade, ergaan inni dabarsuu barbaade maalidha dhalootaaf? Dubbii inni dubbachuu barbaade, waa'ee maalii faarfachuu barbaade, yoo faarfannaa jechuu ta'e akkamittiin faarfachuu barbaade, yaa waa'ee Yesuusin akkamittiin ibsuu barbaade irraa kan hafe jecha jechaanii gulaallee macaafa qulqulluu qorannee bira ga'uu hin dandeenyu. Kanaafi toora kanaanii namoonni tarii natti qabamta yoo jiraate jaalala gooftaan dhiifama sin gaafadha. Macaafni qulqulluun raafilii waan hiiknus waan namaa ibsinus miti. Waaqayyo baraaf jireenya keessan